Saan dijjigee suni gallakkifamee saamni yakabnam mudammil ka muzammiliin muzammil gadi amare warta seene jira ese kisa maltaati eenyu qabe muzammiliin amosa emeofsa keruko koy keruko sagaafanna keruko naus maate keru qabames mana qamana hida jira qabame video na gallakkiseo isa agartee jirta live video bar jaarti isa jirti bar jaarti isa ta'u geete jirti no video no qeerroo amma kwa eme warkan anilale AI da jechuutti dadhibe kwa qeerroo irraa hubanne asatti darbina inni kan qoosaadha qeerroo amma video ni gallakkifame sun AI dha moo qabamee hin bayyedha fake dha moo akka namni qabe daanina Itoophiyaati akkana garas deebi'uu hin danda'u wanni yakkin garuu dhugaadhuma qabameera wanti kun qabamee jira sin jedha bara wallahi warra imbaasii irraa hin dhagayani okay ishi waraabe kana eessataa inni waraabe video video gadhiisa dhiisi live no soo argitee jiraate yaa kun isa jechuu dandeessa garuu video taate video arma duraa ta'uu danda'a maal ta'uu danda'a jaartii isaa gadhiisuu dandeessi yookaan namni biraa ka email isaa qabu gadhiisuu danda'a sun hin beekamu osoo live hin argitee shakkii keessa galta malee anis qaama mootummaa asii irraa illee akkan dhagayetti inni mana hidhaa seenuu እንደውም qabuudhaaf ari'aa turanii harkaa ba'uuf miliqee dhukaasa itti banaa akka turanidha kan nagaa ture dhageettiin sun hangamnu yaani kanaaf qabamuun isaa sirriidhuma jechuudha hin baane jechuudha gaanu afoo haadha kaawee roko ayyee gara yaada keessatti yakka gana ga'uun himatamee osoo karaa ani dhaqqeeru maaltu na dhibe beektaa biyya kanatti tokkoffaan hin beeku mucichima jura ta'ee muqima ta'ee beeku haa ta'u garuu majuula namni tokko yoo gadi lakkifamu utuma yakkan qabaanne majuula ta'an akkamitti gad lakkisu qabanii jechuun utuu basmaan godhinoo kifiliin jalqaba yakkaan alatti qabanii basmaan godhin minaamin godhanii yoo baasan malee namni kun yaajjaa torba mana hidhaa keessa taa'ee gad lakkifama majuulli tokko jechuunis gaaffiidha tarii AI viidiyichi akka waan AI tiin hojjetameeti AI nurkaa gaseera waan ta'eef haa ta'u garuu ani eegati qabameera jettee laamma xiqqoon shakke duraan hin qabamne eenumaan fudheen inumaan hin qabamne een fudhee tokkummaa yaada qeerroo qofa osoo hin ta'in yaada komentii ijoollee silaali tokkummaa qeerroon achi jira ilaal warra komentii osoo hin taane qeerroon nama qaamaan magaalaa tokko keessa jiraatanii magaalaa tokko keessa yoo jiraatani sababa walitti bu'anii jiran ta'eetu akkuma namni isa jaallatu namni isa jibbus jira qeerroon kanaan wal ilaalchisee qabameera odeeffannoo dhagayeera jechuus hin danda'a. Sana qofa dhageeffa akkuma abbaa giddiitiin jawaariin jibbaa jirta jettani innis jibbaadha haasa'uu danda'a akkasitti fudhadhaa qaminno maaf viidiyoocha isaanitti dhufeere. No jibbaa mitiin kun amma maaltu jira sii galee viidiyoon dhufee dhiisee kana booddee hojiin kuni hojii imbaasiidha bakka kan qabanis kan dhiisus imbaasiitti gaafatamuu qaba kana booddee. Manni na jala jira uummanni anaa jedhee du'a anaa jedhee asiin galee asiin baha waan jedhu kan kurreedhaan deemama wanti miiraan deemamu this move justice jedhama laa. Abbaa gidi waan sitti waajjii waan sitti maqaa qalbeeffadhu barreeffama koonsii agarsiisa dheessanii eenyu godhe waajjii waan sitti waan ati liqimsuu qabdu dhugaa lafa jiru tokko amma waan akka adeemsa aan kanan deeggaraa jiru akka siyaasa biyyaatti miti waa'ee ajandaa biyyoota arabaa keessatti ka'e malee akka siyaasa biyya keessaatti miti kan nuti waliigalaan deeggaraa jirru si ka paartiin badhaadhinaas deeggaraa jiru ka wantu inni deeggaraa jiru waan biyya arabaa keessatti ta'aa jiru irratti fuulleffanneeti amma malee siyaasa biyyaarra dhaabbanne akka hin taane nu hubachuu danda'uudha qabda ta'u garuu. Gaheen kennine bar isin geessitanii waa hunda jawaaritti kennitan. Qoy ka abbaa giddu. Warra hojjetaa jiran imbaasii takka yaadattee waa jettee beekta osoma ijji kee ilaalu. Qoy ka abbaa giddi waa sitti ma abbaa giddi sabari. Bu'aa jawaarin sitti muu deemaa jira bu'aa jawaar. Natti. Waa'ee biyyoota ilaal bu'aa jawaar waa'ee biyyoota arabaa kanaan wal qabsiiseeti kanan sitti maa waa'ee siyaasa biyya keessaa miti. Suudi Arabiyaa keessatti waggaa darbees namni wal qalaa ture. Oromoon baatee kadhattee maal jedhanii maqaatti moggaasanii namni nama dhaga'u didee wal qalee dadhabee dhiisee ofumaa isaatii. Achi bara isa ittaanus waggaa lama duras akkana waltumaa ture. Namni irraa dubbatee dadhabee kadhatee dadhabee
hanga kana imbaasiin guyyaa tokko laal imbaasiin mootummaa guyyaa tokko namatu qalaadha akkasa walitti bu'e jettee hin dubban garuu gochi wal irratti godhamaa ture rasaa ta'utu nu laalu walitti naqaa turan wal ajjeesaa turan afaan kanatti dhaabanii dubbachiisaa turan ajjeechaa sukkanneessaa muka hudduu wal kaa'aa turan jechuudha waggaa darbe salalaasiin jedhaan jiru. Sinumaan argaa turre. In arga. Qaamni imbaasiis immoo argaa ture waan kana. Imbaasiinis argaa ture. Adeemsicha namni kamuun arga dubbachuu dide malee garuu hin dubbanne. Baranas akka kana fidanii wal qalan. Namni dubbate hin jiru imbaasiin maal taate jedhe hin jiru. Ciibsamee wal gorraame namni kana taate hin jedhe hin jiru. Ajandaa ta'e dhiiraaf dhiira wal gudeechisiisaa waan meeqa godhaa asirratti fidanii waraaban. Qaamni namni guddaan auzu billaa jedhe malee namni irraa dubbate hin jiru. Imbaasiin dubbate illee hin jiru. Jawaar poosti godhee guyyaa tokko yeroo inni poosti godhee irraa dubbachuu eegalu imbaasiin ibsa baase. Ilaal dubbiin kun barreen gaddaas ta'eeraa ibsa hin baafne imbaasiin. Argaa jira quba gabaadha. Eega Jawaar poostii irra deddeebisee guyyaa tokko irra deddeebisee godhe imbaasiin maal godhe waan kana balaaleffatee fi akka tarkaanfii fudhachuuf hojjetuu fi nama tokko dhimma kanaan wal qabsiisee akka to'ate ifa godhe imbaasiin. Eega eenyu dubbate? Eega Jawaar Mahammad dubbate. Lakki imbaasiin duruma dubbachuuf yoonaan jette ta'e utuu Jawaar hin dubbatin wal ajjeesaa ture namni. Barreen gaddaas wal ajjeesaa ture baranuma guyyuma lammaa sana sadan sana. Yaada kee fixxeetta. Fixxeetta qabumeera yaabichi. Infinne. Irra deddeebi'uu yoo taate malee kanuma irra gangalchuu yoo taate malee Irra deebi'uu amata afur guutuu imbaasiin eessa tureedha. Qoy ka bu'aataan sittin. Qoy. Imbaasiin ibsa baasee wal ajjeechaan wal dararaan hin dhaabbate maal malee ajandaa waa'ee Jawaar arrabsuu an keessa jira an keessa hin jiru malee wal qabanii wal tumuunis hin dhaabbate hin dhaabe ajandaa sana guutummaan guutuutti dhaabe jechuudha waan sana dhaabeera humna qabaa akka gara isaatti deebi'u ajandaa to'ate ajandaa sana guutummaatti to'ate namni wal ajjeesuu dhiisee wal qabuu dhiisee waa'ee gandaa dhiisee waa'ee maaliitti deebi'e waa'ee Jawaariin arrabsuu waa'ee an keessa jira an keessa hin jirutti deebi'e ajjeechaa dhaabeera jechuudha kanaaf bu'aa guddaa buuseera abbaa giddi baarakallaahu fiikum. Baarakallaahu fiikum galatoom ilaa dubbiin Jawaar bu'aan qabu miti. Bu'aa qaba sagalee ta'uun mataa isaatiin. Kanaan achi isaa mataa afurii Jawaaroo eessa ture? Jawaar argaan turre yeroo sana eerfoonii gurrarraa qaba. Yeroo sana ijarraa waan ija isaa gudunfee qaba. Feesmaaskiitu jarra jira. Inninis wajjiniin argaa ture hoogganaa Oromooti yoo hoogganaa keenya ijoolleen gaafa siin kana hunda ol gootu ni maal godhaa ture? Waa'ee ijoollee biyya Arabaa akkasiin maallaqa qabdu akkasiin waa irraa argachuu danda'amu nutti himaa ture. Engadda dhiyoo jechuudha la. Innis gahee qaba kanarraa jechuun dubbachuu yoo ta'e immoo haadha immoo eenyu dursee galee hin beeknu. Meebii inni marrajaa qabaata. Si galee waan jarri gadi baanii jarri mootummaadha. Imbaasiin mootummaadha. Dooktar Abiy mootummaadha. Waan kana jarri tarkaanfii fudhachuu dirqama gabbaanii tiktookii irra wanti nutti himan hin jiru. Jarri lafarra hojjetu. Inni qilleensarra hojjeta. Kan lammanuu gahee qabaa lammanuu hin kabajna. Lammanuu hojiin bareeddoodha. Aga sabaaf hojjetanitti. Garuu gaafa jajjitan immoo likkii godhaadha ka jedhaa jirru. Kanas haga gaheessaa. Sanaafis haga gaheessaa malee geessitaniitti tultanii mataasaa olitti gootanii jennaan namicha achumaan gabbee abbaan koo haadha keessadha asiin galchuu asiin hin baa wanti inni gochuu danda'u hin jiru bosona keessa baraasan keessatti sagalee ta'uun alatti qaamaan caasaan qabu lafarraa wanti inni godhu harkaan hin jiru. Baay'ee waarii qabdu jettee maali dhugaa balleessita? Dhibbaa miti man ani la gaheessaa ta'uu wachaan jiru. Haqa soo wachaan jiru. Mee waa Adanni sagalee ta'e hin oowwanne beekaa. Abbaa gidi waa sigaa. Adanni sagalee ta'e hin oowwanne garuu ijoollee nuti akkuma kan kee kana kaaftee bu'aa nama kanaa tokko sitti hima. mana hidhaa galchutti. Bu'aa nama kanaa dhageeffadhu. Mootummaan Saawudii akka isa dhageessutti. Mootummaan biyya Arabaa kan akka waan isa dhageessu takka waan tokko jarri kanarraa quban qaban. Ilaa mutual interestidha la. Mootummaa Itoophiyaa irraa dhimma qabu waan barbaadan qabu. Mootummaan Itoophiyaa biyya Arabaa kanarraa interestii qaba waan barbaadu qaba. Akkasitti hojjetu. Digalee sagalee ta'eera haga sana faarsite warra kaan warra hojjetanus immoo likkii jaraatiin xiqqaattu parsantii 10 illee taatutti kennita malee geessitee parsantii faca'uu dandeessa. Mee abbaa gidi mana hubadhu gaashi. Bu'aa Jawaar ammas irra deebiseen siin. Erga Muzammil ba'e Jawaar silaa ta'e guyyaa lama eegasii dubbachuu ilaa eegasii dubbachuu dhiisuu nutti balleessi amma dubbatee nu fayyadeera waan ta'eef. Si galee akka badiitti ilaallee
Oik. Amma eessarraa eegalee quban qabdu yoowwan inni gaafa imbaasiin eegalu argeeta kan inni gabbee No dubbatu hin imba beeknu. argaa jirra waan nuti argaa jirru waan nuti quba Amata irraa maaliif dubbanne? Amata lammataa irraa maaliif mee bu'aa jawaar tokko sitti mee bu'aa jawaar Manni tokko miidhamne manni Maafi biyya qoy, lafaa qoy. kanatti miidhamne. Ati amata meeqaas Qoy, irraa waafi. iyyaan jirtu ijoollee birrii nyaattetti. Dhaga'i natti himi. Ati amata meeqaas irraa iyyaan jirtu biyya Dubaay kana ijoolleen gosaamamtu. Argaan jiru Bu'aa buusaa argaa jira taa'ee si dhaggeeffataa ture la. amma Adda dhageeffatu baatiriin namni bareedduu kuni adda ka'us dhageeffatu bareedduu kan jibbine la. mee Kana nan abbaa giddi deeggara la bu'aa hojii isaa. jawaar la jawaar kunu dhageeffatu abbaa giddi humna qaba abbaa Galchi giddi jawaariin humna yoo qaba barbaade. Silaasii bira dhufu inni. Siyuun galchu Ilaa, achitti yoo deemtes. Si jammar yeroo jechuudha. ilaa dhageeffatu abbaa giddi bu'aa jawaar tokko sitti mammas bu'aa jawaar tokko waa'ee maafiyaa amboo keessaa tokko sii kaasa harkuma gaafa intarviyu ilaal barre yeroo jechuun nama siyaasaati namni kun wanna hubachuu qabdu akkanii fi akkan itti arrabsu kana miti abiyyis bar nama kana waliin nama dhiifama godhee fi hojjechuu siyaasa bar yeroon tokko uumamu dhufuu danda'a harka biyyiin si tumsiisaa Nuullee san eegna la. Oik harka biyyiin si tumsiisa jedhee dhaaddese sun ergaa qaba harkuma biyyiin si tumsiisaan harka biyyi isa itti jiru sana osoo hin taane harka biyyiin beektaa jechuudha. Harka biyyi isa haa ta'uti Laayibilee ati baxbaxay. waa ijoo Gaasfaan qabbataan hin miccabatu waa. dhaggeeffatu waa ijoo abboola miti eenyuun dubbistaat baasaa duukaa gad. Birootii kana akka waannaa. Salaam alaikum. Waalaikum assalam warahmatullah. Ijoollee kana ni beektanu kana laa gurbattii kana. Oke. yoo sirkaa bada screenshot godhadhaa yoo nama sirkaa bada ta'e. Okay. Kun keessa hin jiru. Ammallee nuti ijoolleen mammagaalli kun jiru eessa jiru abbaa giddi fuudhaa haaraadhaa hoo. Sama almattaa'u maaska'uun. Ilaa immoo ilaa warri Maal immoo maxxaa, dhiqoo maal immoo maxxaa? ooftanii mucaan kun nyaateera jettanii gwaaddanyaa keeti jettanii akkanatti hin dhufne la. Waan kana naan mataa boobuu natti ta'aa jira amma. Maa qofaan nyaatamu yoo fudhe yoo nyaatamu. Abbaa giddi. Abbaa giddi amma gara yaadaatti deebi'aa. Qoy. Amattuu bichaa'een albala amma allebbat. Abbaa giddi dhaga'i. Maafiyaan amboo keessaa tokkoon sii kaasa. Maafiyaan amboo keessaa caasaa mootummaa da'atanii yakka jirri godhaa turan. Jawaar fayyaa sana akka seeratti dhiyaatuuf harkaa biyyiitiin akka inni rukute quba qabda miti. Jawaar ajandaa sana fuudhee miidiyaarra baasee tokko tokkoon suuraa isaanii eega maxxanse. Abiyyi immoo mana hidhaatti dhiyeesse. Harkaa biyyiitiin rukute amma maafiyaa sana jechuudha. Bu'aa jawaar kana Ilaa waa'ee jawaar kan kee wanti inni beeku hin jiru. Ka Abiy Dooktar Abiy jedhamu guwaamtu immoo muummicha ministeeraa Dooktar Abiy Ahmed jedhe waan guutuutti maqaa. Ati bakka jawaar asiidhaan Dooktar jedhee Abiyyiin jedhin. Jawaar irraa bara dogoggora taasisu. Sirriidha sun. Sun sirriidha. Sun sirriidha. Ayyee Dooktor Abiyyi ilaal Dooktor Nama Abiyyi kutaa Dooktar jettee waamtee Dooktorichaan immoo si jedhanii waamuun daba kun. Akkasitti amma fakkeenyaaf yoo aangoo argatee jawaar biyya bulcha taanaan akkamitti doktoroonni sun yuunivarsiitii isa bulcha jechuudha bar 4 kiiloo yuunivarsiitii 6 kiiloo yuunivarsiitiyoota Jimma keessa jiru Jimma yuunivarsiitii illee isa bulcha jechuudha yoo Itoophiyaa harkatti qabate jawaar. Doktoroonni achi keessa jiran akkamitti isaa amananii isa jala bulu isaa dhaasiniidhaan doktor jedhee doktoraan immoo si jedhee isaa waamu. Aish Dooktor Abiyyi alaa abbaa giddi Dooktor Abiyyiin ittime Dooktor Abiyyi harka Dooktor Abiyyi rukuchiise jechuuni harki Dooktor Abiyyi aanaarra jira. Harki Dooktor Abiyyi federaalarra jira. Harki Dooktor Abiyyi gandarra jira. Harka Dooktor Abiyyi harka isaati sun. Harka Dooktor Abiyyi jechuun isa itti jiru masaraa jiru sana miti jechuudha. Harka Dooktor Abiyyiin fuusisiiseera jechuun Dooktor Abiyyiin isa ganda keessa jiru sana fuusisiisee jechuudha. Kanaan maafiyaa amboo keessaa sana akka jawaaritti dhabamsiisee harka Dooktor Abiyyi rukutee dhabamsiise. Eeganni saaxilee jechuudha. Dhugaa rabbii bu'aan buuse kana wooma lafa jiru bar. Ilaal maafiyaan sun waggaa hedduu dhokatee nama saaxilaa ture. Icciitii sana eega irra ga'ee jawaar. Maafiyaan amboo sana keessaa saaxilee jechuudha. Maafiyaan sun tokko. Badhaadhinni Habibi badhaadhinni seeraan deema. Caasaa qaba. Wanti TikTok irraa dhagee hojjetu kun jiru. Abbaa gidi dhagee. Isa walirra bu'ee ta'uu danda'a. Miidiyaalee gurguddaadhaan. Walirra bu'ee ta'uu danda'a. Gowwoomin kanarratti. Kunis Akka inni barbaadamu beekees ta'uu danda'a Jawaar kan poosti godhe. Jawaariin akka taphattiin ilaalin nama siyaasaati maafiyaa callaa. Galatoomi. Ilaal gaa walii galle gaa.
akka inni barbaadamu tarii beekeeti jara keessa jira jechuudha dursee beekuu danda'a. Akkas. Humna qaba jechuudha. Dursee waan raawwatamu jedhu beeka taana namni kun jabaadha quba qabaa dhuga. Jawaar laafaadha ni siin jedhee jira. Jawaar ko jawaar. Kanaafani waan kun duratti ta'u dursee beeka jechuun nu bar waan guddaadha kun bar. Waan kun duratti ta'u de. Karoora badhaadhinni qabu fuulduratti beeka. Kana jechuun gaa fagaate katasum nu bulchaa jira kakkada taanaan. Karoora mootummaan qabu fuula duraa beekaaf dubbata dursee dubbata yoo ta'e. Egaa gaa cimaadha kanadhaaf iyyuu gabaatee bar. Elaabo waa tokkotu jira ijoollee. Jawaari zaachetti biyya rabaa kana keessatti kaase ajjechaa dhaabeera yeroof taatus walajjeesuu dhaabee namni ayyee dubbadha yee. Jawaari faayidaa buusee dhiisee sagara biraa anisa keessan galu waa'ee ijoollee biyya kana keessatti walajjeessan irratti parsantaa 20 bu'aa faayidaa godhateera dubbiin inni dheengaddaa waa'ee ijoollee biyya kana keessatti walajjeessu keessa seene. Parsantaa 80 immoo miidhaan bu'aa tokko. Jawaari haasaan dhaabdi sobaa jettee illee dubbataa turte. Haasaan sobaa miti na xumursiise. Sobduudha jenneeti? Sobduudha Jawaar jiraa turte? No dhaggeeffadhu. Jawaar ijoollee dheengadda baallagaa ture karaa akkaawuntii feesbuuka isaatiin maxxansaa ture. Ijoollee sana tokko tokkoon seeratti dhiyeessuun danda'u taanaan lolli gara fuulduraatti lammata deebi'ee dhufu abbaan fedhe ijoollee kana dhaabuu hin danda'u walitti kutuu hin danda'u. Naaman abbaan fedhe Jawaar jechuun hin beektamiti sadarkaan akka biyyaatti qabu. Ijoolleen har'a Jawaar baallagee jennaan har'a osoo hin qabamin haftee jette bor deebitee yoo lola bantee jette. Wallahi billahi lammata abbaan fedhe ijoollee kana walirraa deebisuu hin danda'u. Kanaa achi ganaan wal qala ijoollee. Jawaar erga ijoollee kana raqee baallagee feesbuuk irratti maxxansee ajandaa tiktooka godhee jedhe maaliif biraa deebi'e? Ijoollee baallagee kana. Osoo dhimma ijoollee kana warra baallagee kana qabsiisee adabatti mana bakka adabbiin itti fudhatamuu qabutti hin kenniin jara dabbee irratti fudhachuu qabutti dabarsee laatiin maaliif dhimma jara hattuutti darbe? Maal dubbii tuttuqe? Namni akka Jawaar sobuun jiru. Wallahi billahi ani jalqaba yeroo Jawaar dhimma kana keessa seenu baay'ee natti tole. Maaliif? Ijoolleen gocha kana raawwataa jiran adeemsaa jiran itti gaafatamummaa fudhatan yoo har'a adabamanii jedhani gara fuulduraatti namni xiixinbis olitti jedhu hin jiru. Garuu ijoolleen har'a akkanatti baallagamanii zimbiloo feesbuuk akkaawuntii miliyoona meeqa irratti maxxansaa ture bar beekamtii kenneef ijoolleen kun faayidaa argatte beekamtii argatte. Ijoolleen kun beekamtii argatanii bar adabbiin tokko namni tokko dhaqee ijoollee kana harkaan hin qabne taanaan lammata lolli ka'ee jennaan wanni ijoollee kana walitti dhaabu hin jiru addaan kutullee hin jiru. Naaman. Namni akka Jawaar sobu hin jiru namni akka Jawaar sobu hin jiru jette maal sobe Jawaar? Jawaar nama meeqa qabsiisaa turre jedhe nama baallagaa ture amma yoo naatti namni qabame tokko hin jiru meerra fidu. Meerra. Nama lama sadii qabsiineerra jedhe eenyu qabame nama maxxansaa ture nama maxxansaa ture Jawaar. Nama lama sadii moo qabsiifnee jirra to'anneerra jedhe mee fidaa nama sana eenyu qabame? Hundi ijoollee baallagamee sana asirra jira eenyu qabame? Maal suuraa achi gargalee poosti godhaan jiru? Laa namni inni baallagaa ture feemasoota Oromoo nuti beennuudha hunda jira. Afarsoon kunoo hin jira. Toofikitu qabamuudha beechuudha yaadni kee? Sagalee irra bilbilamee? Obboleessi sagalee kee affaneera. Ila asirratti silumaa expectationiin keessan sirriin turre la. Kana amma bakki mucaan kun bakki inni dogoggore akka waan Jawaar akkumaan qabutti akkasitti yaadela akkuma uummata si dabalatee jechuudha la. Akka waan Jawaar caasaa qabu Jawaar caasaan qabu wanti inni gochuu danda'u isuma kana kun godheera. Kun bareedduudha sagalee ta'uun ijoollee kana saaxiluun eenyummaa jaraa miidiyaatti baasuun at least amma ummanni hundi beekera afarsoon eenyunni maarreen eenyunni ijoollee yakka kana keessa jirtu ummanni bareera kana irratti Jawaar gahee qaba ijoolleen amma booda ofirraa eegdi wanti gochuu danda'u inni kanaan alammoo abbaan aangoo caasaa saawudii keessa jiru ka hogganamu ka imbaasiidhaan hogganamu sun
imbaasii fi hawaasa Saawudii keessa jirutu ijoollee kana qabee seeratti dhiyeessuu danda'a. Sigadee? Akkas. Dhiyeessee nan dhiyeessee imbaasiin. Imbaasicharraa eeguu qabda. Imbaasicha kaati push gochuu qabdu. Kaati jajjabeessuu qabdu imbaasicha. Hawaasni ka bira dhaabbachuu qabdu. Dhiyeessee. Maaliif taasaa waan qabuuf? Sigalee? Dhiyeessee. Kono Usmeen Asalaam baaboo darbataa jira. Usmeen miti mudal. Eekidha Usmeen miti. Harka keenya kennanne isatti geessine. Jawaar caasaan qabu kana gochuu hin danda'u. Kana jala muri yoo ni danda'e caasaan alatti illegaal karaa ta'e ijoollee ijaareetti ergee wal ficcisiisuu ta'a immoo. Seera qabeessa. Jawaar kuni. Abbaa gidde. Abbaa dandeettiin ni qabu. Abbaa giddi. Abbaa giddi jalaanaa dabarsaa gidee tokko. Abbaa giddi jibbaanii fi hojiin tokko miti. Isa dhugaatitti muudhaaf taanaani akkuma tettee Jawaar caasaa tokko iyyuu hin qabu. Caasaan qabu waa tokko hin qabu sirriidha garuu harka mootummaatiin gaheera waan kana. Harka mootummaa geenyaan amma mootummaa hojii mootummaati. Kana booddee kuni hojii mootummaati. Garuu ati gizee hunda egeenessi Jawaariiti. Egeenessi Jawaar every time. Isa dhugaan sitti himan isa dhugaa gizee hunda waan Jawaar hojjetee fi zeeroo kannita gizee hundayyuu kuni jibbaadha kun. Wallahi jibbaadha malee waan biraa miti kun malee amma Jawaar silxaanota kun qabu sirriidha silxaanuma qabu achi garuu harka mootummaatiin gaheera waan kana. Mootummaan gaheera kana booddee isin ilaalla bakka bilchiginnaa ilaalla kana booddee isin ilaalla. Kana booddee isin ilaalla kana booddee isin itti fufaa. Isin ilaalla erga keessaniin gaheera. Baasee itti fufaa. Dakka qoy. Sana akka bakka wanti barbaadamu wanti Jawaarraas tokkummaarraas nama sooshaal miidiyaarraa hundarraa barbaadamu harka mootummaatiin gahudha. Kana booddee mootummaatiyyuu fudhatee waan jiru godha malee. No. Akkasin jettan miti. Wallahi Jawaariif isin garagaradha. To be honest. Kanda kana geeffadhu. Seeraan gaheera natti jedhaa jirtu ijoolleen kun yoo qabamanii qaama seeraatiin ila wanni takka wanni jechuu barbaadu Jawaar Qeerroo waa si gaafatu. siyaasa isaa cimuu danda'e. Utuwati dubbati waa si gaafanna dubbiitti deebita. Eshi. Mucaan isaa inni geessuni gallakkifamee. Saamni akka binamu. Mudammin. Muzammiliin. Muzammil gadi amaree wartaa seenee jira eessa gadhiisa. Maal taati yaa? Eenyu qabe Muzammiliin? Amoofsaa keeruu koo qoy. Qoy keeruu koo isa gaafannaa keeruu koo naafsa. Maalitti keeruu? Qabamee mana hidhaa jira qabamee. Viidiyoo nan dhagallakkisee hoo? Isa agartee jirta laayivii. Viidiyoo bari jaartii isaa jirti bari jaartii isaa ta'uu geettee jirti. No. Qeerroo. Amma mee warri kaan. Ani laale AI dha jechuutti dadhibe qeerroo irraa hubannee haasaatti darbina inni kaan qoosaadha. Qeerroo amma viidiyoon gallakkifame sun AI dha moo qabamee hin bahe jedha. Feekii dha moo namni qabe daandii Itoophiyaati. Akkana garas deebi'uu hin danda'u. Wanni yakkinni garuu dhugaadhuma qabameera wanti kun noormuma qabamee jira siin jedhaa bara. Wallaahi warra imbaasii irraa hin dhagayani. Okay, ishii waraabe kana eessa taa'inu waraabe? Viidiyoo gadhiisa dhiisi laayivii osoo isa argitee jiraate yaa kun isa jechuu dandeessa garuu viidiyoo taate viidiyoo arma duraa ta'uu danda'a maal ta'uu danda'a jaartii isaa gadhiisuu dandeessi yookaan namni biraa akka iimeelii isaa harkaa gadhiisuu danda'a sun hin beekamu. Osoo laayiviin argitee shakkii keessa galta malee anis qaama mootummaa asii irraa illee akkan dhagayetti inni mana hidhaa seenuu እንደውም qabuudhaaf ari'aa turanii harkaa ba'uuf miliqee dhukaasa itti banaa akka turanidha kan nagaa ture ያን dhageettiin sun hangamnu kanaaf qabamuun isaa sirriidhuma jechuudha hin baane jechuudha gaanu afoo haadha kaaba irroko ayyee gara yaada keenya yakka gana ga'uun himatamee osoo karaa qabaataate maaltu na dhibe beektaa biyya kanatti tokkoffaan hin beeku mucichima jura ta'ee muqima ta'ee beeku haa ta'u garuu majuula namni tokko yoo gadi lakkifamu utuma yakkan qabaanne majuula ta'an akkamitti gad lakkisu qabanii
jechuun utuu basmaan godhinoo kifiliin jalqaba yakkaan alatti qabanii basmaan godhin minaamin godhanii yoo baasan malee namni guyyaa 6-7 mana hidhaa keessa taa'ee gallakkifama majuulli tokko jechuunis gaaffiidha. Tarii AI viidiyochi akka waan AI tiin hojjetameeti. AI nurkaa gaseera waan ta'eef haa ta'u garuu ani eegati qabameera jettee laamma xiqqoon shakke duraan hin qabamne eenumaan fudhe inumaan hin qabamne een fudhe. Tokkummaa yaada qeerroo qofa osoo hin ta'in yaada koomentii ijoollee silaali. Tokkummaa qeerroon. Qeerroon achi jira ilaal warra koomentii osoo hin taane qeerroon nama qaamaan magaalaa tokko keessa jiraatani. Magaalaa tokko keessa yoo jiraatan sababa walitti bu'anii jiran ta'eetu akkuma namni isa jaallatu namni isa jibbus jira. Qeerroon kanaan wal ilaalchisee qabameera odeeffannoo dhagayeera jechuus hin danda'a. Sana qofa dhageeffa akkuma abbaa giddiitiin jawaariin jibbaa jirta jettanii innis jibbaadha haasa'uu danda'a akkasitti fudhadhaa kaminnoo. Maaf viidiyoochee isaanitti dhufeere? No jibbaa mitiin kun amma maaltu jira sii galee viidiyoon dhufee dhiisee kana booddee hojiin kuni hojii imbaasiidha bakka kan qabanis kan dhiisus imbaasiitti gaafatamuu qaba kana booddee hojii jawaar miti. Das imbaasii. Imbaasii. So abbaa giddi silkii kee ol kaasi xiqqoo siin dhaga'amu sagalee. Abbaa giddi atiif jawaari koo tokkom sa'aatii kana atis jawaaris tokkom mootummaan biyyi nama mootummaa qaba mootummaatti dhiyeesseera. Jawaar paarii qabuuni mootummaatti dhiyeesseera kana booddee kan gaafatamu warra imbaasiiti. Warri imbaasii qabsiisanis sobduun jaraadha jechaadha kana booddee. Dakkan dakka maal yaada kee irratti ilaal. Imbaasiin akka jawaan nurra dhiibbaa uumuu danda'u eega hubate jawaar irraa fudhate sagalee nuti taane caalaa sagalee jawaar ta'etu dhiibbaa uumee imbaasii biraan ga'eera. Oodhuugaa dubbanna ta'e nuti taa'aa turre ka sagalee barreen gadaas taa'aa turre baras taa'aa turre sagaleen keenya sun hin qaqqabne garuu. Tokke waa tokkoon si dhaggeeffachiisa tokke qoy. Ati wallahi waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaa irratti rukutamuutii qabamu ga'een ati hin kaffalin hin jiru viidiyoo waggaa 3 kanaa taasifte dhagaidha. Gaafa jarri jalqaba wal qaluu jammaranu abdii bilisummaa jettee fiincalaa jettee jaraa farsoo jettee walitti fiddeste addaan miti. Akkuma abdiitti taateeti gadda gaafa dubbataa turteesti egaa kaleessas dubbataa turte kun hundinuu akka gara nagaatti fuula deeffattedha kasirraa mul'atu. Nagaan hunda dursaa nagaan filannoo hin qabu nullee kan namanna nagaan filannoo hin qabu nagaanis immoo hunda dursaa namoota jiru. Gara viidiyoo 8 waraabee biraa qaba waggaa 3 kana keessatti jaarsummaa dubbatti isatti gadi baatee kurreeffatte. Waan kana ilaali. Nuti xiinxalaa siyaasaa naayyuu xiinxalaa siyaasaa jedha amma dhugaa na yaadachiise. Wanni ati hin godhin hin jiru miidiyaa kanarraa dhugaa rabbitti kabajinis hin mala waa ijoollee Suudi Arabiyaa. Yeroo jarri wal qalanuu jammartee ijoollee kana walitti fiddee jaarsummaa dubbachuu irratti. Waa fidalan an waggaa kanaayis. Siiquunna kennu koo beekamtii wayii cimaantii kennamuu qaba koo kana qofaa miti viidiyoon ati gaafa jarri jalqaba wal qalanuu ilaa kana dhaggeeffadhu qoy. Ati garee sana keessa jirtaa garee nama qabee waala nama buuseessaa keessa hin jirtu miti. Wala arsi wala wallo takattiisi kacalakoota takattiisi hin deeggaru ani bilisa hundarra yuukee kaasaara. Wala arsi takatti jiraan deeggaru. Gaafa jarri jalqaba muka walitti kaanu mucaa maal jedhamu sana mucaa Sulumaan jedhamu sana gastii galchite gaafachaa jirta maaliif wal barbaachise wallooni farsiin jette ga'een ati hin taphatin hin jiru garuu dhageettiin kan jawaar ifa bahee jira jawaaris beekamtiin otuu sii kennee laalchan qaban. Namichatti nurraa humna qabdi jechuunumaaf namichi jawaa jedhamu paaworii qaba gaarabbii tapuura seeqanaatti. Tokko wanni jechuu barbaadu ani keessattuu namoonni ammas keessa jirtan abbaa giddis dabalate abbaa giddii nama guddaadha nama bilchinallee qabu. Jawaari wajjin siyaasaan isaa wal faallaa ta'uu danda'a. Garuu waan abbichi dalageen waan gaarii inni dalage gaarii daladde jechuu namni akka isaa kun jechuu yoo hin dandeenye ka biraa immoo jechuu hin danda'u. Paarsinaalitti dhimma dhuunfaa walirraa qabaatan jedhee yaadu yoos qabaatanis ta'e waan dalagame waan gaarii dalagame gaarii dalage jabaadhu yoo jedhan waan kun akka bakka qabatuuf yookaan namoonni rakkoo kana dalagan rakkoo kana akka itti deddeebi'anii wannan gooneef gargaara waan ta'eef abbaa giddii keessattuu sirraa waan akka kiyyatti sirraan jaalanne wanna kana waan baduus qabu waan ta'eef akka biyyaattis akka sabaattis maqaan nu badaa jira. Wanni kun waan nurraa baduu qabu waan ta'eef waan kana gargaartee jabeadhu jechuu qabda malee imbaasiis ta'e isas ta'e
namni kamiinuu haa ta'u waan kana yoo nurraa balleesse barbaadan yookaan beekamtii baluu kennu osoo hin taane kanaaf nama hojjetu tokko yoo wal ila atamma fakkeenyaaf muka murtaa jennu digalee waraan falaxaa jirta kasi falaxisu immoo tokko kan biraani jira jara lammanuu haga ga'ee jaraatti jabaadhaa yoo hin jenne inni falaxu maflacaachi lafa kaa'ee si jalaa deemala warra lafarra hojjetaa jiran dhiistee hunda yoo nama tokkotti kennite inni lafarra hojjetu si dhiisee deema. An kanan jedhaa jiru inni gahee hin qabu yookiin immoo jajjabeeffamuu hin qabu miti. Digalee likkiidhaan godhaadha hundumaafu. Imbaasiis jabeessa hawaasa keessattuu hawaasa Saawudii keessa jiru. Maaliif kan lafarra hojjechuu danda'u ijoollee wajji amma tokkummaan badii yoo qabaate tokkummaan yoo Oromoo irratti daba hojjete eenyuun kan dura nu gargaaruu danda'u ijoollee tokkummaa waliin nyaattee dhugduu isa bira kan jirtu bar ijoollee Saawudii keessa jirtu ijoollee Riyaad keessa jirtu ijoollee bakka teessoo bakka inni nyaatu bakka inni dhugu bakka inni ciisu beektu ijoollee keenya santu nu gargaaruu danda'a hawaasa jechuun jara kanadha jarri kun immoo eenyutti tuqqomaa kennu eenyutti gabaasu imbaasitti gabaasu imbaasii illee jajjabeessuu qabda akka inni hojjetu waan kan akka nurraa citu yoo barbaade achi sagalee dhaka inni ta'a Ameerikaa taa'ee Jawaar asitti waan tokko gochuun qabu hin danda'u maaliif imbaasii jira sagalee ta'umsa bareedduudha beekadhu sana kreditii owwachaan hin jiru waan sagaleen inni kenne bu'aa qaba ibbatti hin kakkaasaa uummata miira keessa galcha si jammar ajandaan humti ilma namaatu Oromoo tokkotu gorraamem laayivii irratti kana ol wanti si gaabbisiisu jiruu kee kasi jibbisiisu hin jiru maan Oromoo miti jedheera digalee mira kana tu ummata keessa jira kan afarsuun maara ko qaba video ma tokko ngeessite xaraarra keessa bar sanii miti iki kanaan immoo akkamitti lafarra hojjetama eenyu wajjin hojjetama eenyuun jajjabeessuu qabda eenyuun kakkaasuu qabda eenyuun ni kan lafarra jiru kan mootummaan Saawudii ka dhaga'u eenyu wajjin wal qunnamtii kan qabu eenyu wajjin caasaa wajjin caasaan eessa jira Saawudii keessa jira eenyuun ni caasachi imbaasiidha digalee ijoolleen kun akkasiin likkii galtu ijoolleen kun akkasiin seera qabatu akkasiin seera qabachuu kabochisiisuu danda'u eenyuun imbaasiidha nama yoo badii qabaadhe eenyuun kan nagabachuu danda'u mootummaa Emiraatiin alatti imbaasiitu tuqqomaa kenna namichi kun aboo afaan jarri hin beekne jarri afaan Arabaa dubbatu afaan Oromoon dubbachaa jiru digalee translate godhee kan itti dhiyeessu eenyuun imbaasii as jirudha imbaasii kana qabachuun dirqama kreditii kennuufiin dirqama kasanaan alatti imbaasiin alatti immoo hawaasa Saawudii keessa jiru Abba Giddi, what is your profession? Profession in Kenya, Abba Giddi? I am pharmacist, Habibi. Pharmacist, yeah. You are a pharmacist, yeah? Jawaar immoo politicianidha. Kanaafuu politikenyaadha. Hojii isaati kun siigalee imbaasii kan puushii gochuu qabu kan akka Jawaarii nama akka sanaati. Sana malee imbaasiin gaffaatu malee kan jiru Itoophiyaan imbaasii eessattuu biyya Ameerikaattis, Yuurooppaattis, biyya Arabaattis yoo ati puushii goote malee jarri guddaa keen qaban. Ijoollee miskiina waraqata barreessifachuudhaaf hidhattee makaraa meeqa argitee deebiti. Wukilinnaadhaaf ilaamoo ijoolleen nuti biyya Arabaa jirtu isin bira jirtu suni kiliraansi poolisiidhaaf gizee meeqatti rakkataa jirti. Puushii godhama malee imbaasiin hin hojjetu sheedhe. Kanaafuu haala namni puushii godhu hin hojjetu. Kun amma Jawaar puushii godhaan hojii jalqabanii dhumtaanne kana. Ilma namaatiin akkuma kan kee Oromoo no hojii jiraati. No you profession ila inteetaan professionii koo faarmaasistii qoricha sitti qoricha gurguruu dandeessan. Qoricha gurguruu hin danda'u. No. Qoricha gurguruu hin danda'u. Kanaan dhuguman immoo anis atis tokkummaanis hundi keenyaayyuu komatamuu qabna. Haga hojjechuu qabnu, haga kurrifachuu qabnu. Kan kee community, to be honest, kan kee community ala jalqabaa softee ofii keetii you record sana dhaggeeffadhu waan haasofte. Please, arra deebii dhaggeeffadhu. I don't know. Maybe simmeetaawii taatee haasofte ta'ee hin beeku malee yookaan qalbii haasofte ta'ee hin beeku malee you was wrong the way you talking. Haqiiqaa. Abbaan kun Jawaarumna qabaachuu isaa amantamu naman. Habibi ilaa kanan jedhaa jiru akka jajuun inni amma hedduu kana deemaa ture sirrii miti. Over no. Sirriidha malee ilaal ustaaza meeqa kadhataa ture qeesiin itti bee sheekiin itti bee ijoollee kana waggaa meeqa asirra jirraam. Baaboo Riyaad fa'aa namni ittiin bahee jiru ijoollee kana garuu ala Jawaar dhufu amma wanti kun at least imbaasiin keessa bahee ila agaye inni amma gochiinis keessa bahee live irra fidanii Oromoo tokko billaadhaan qalaniim. Habibi kun eenyuun kaasa eenyuun nama du'ee kaasaa bar gochi kun aariidhaan
Maal finnan waa tokko finne kana ilaal tokkummaan igi waggaa meeqaatii yaa jira Mubaarak igi meeqaatii jira hunduu yaa turani garuu waan fidan hin qaban ala isa ammaatu keessa bahela isa ammaan kun immoo keessa bahe inni kunis nama kaasa akka ilma namaatti jiraachuu si jibbisiisa akka namatti illee I know social media you jibbitee baata sa dhugaanni baranaa kuni wanta Oromootti dhufee social media ti jibbisiisa garuu kan nu jenna asaa jiru waa'ee Jawaar irratti anyway ammas kanan jechaa jiru akka si hubattan kana Jawaarin jibbu yookiin Jawaarin balaaleffachuu qofaa miti akkasiin kanan qabwan jibbaa isaa bakka credit 50-50 kennana bakka embassy kees 50 fudhatu Jawaarin 50 akka kan koonamni Jawaarin qabsaa'e namoota muraasa si jammar gaafa inni mana hidhaa jiru erga inni mana hidhaati bahe immoo inni of defend gochuu danda'a haasa'uu danda'a of falmachuu danda'a qabsaa'uu danda'a achi boodantan isa jala deemee afarsuuf hin qabu gaafa badii balleessu badiin isaa kun sirrii miti mira keessaa bahe jechuun ni qabda Jawaar waan kana keessatti Bikki awwalitti faarsuu abbaa giddi atama bar Jawaaritti hin dubbatinii jechuu kennaa miti bakka inni doongore bakka inni balleesse kana balleessite jechuu ni dandeessa rakkoo qabu sun nama kamuu dandeessina inni balleessine amma isa kan karaarra maqsisuuf deemtamu sini akka tokkummaa kanatu isa karaarra maqsisuudhaaf wanni takka wanni siyo imbaasiini ergama biyyarraa lammiilee isii biyya kana keessa jiran rakkoo isii maalii isii fuudhaaf qabattee dhufti damoozaan kafalamaafi akkas tajaajila wanni gootuuf dirqamatti kennamelleedha kun mirgayyuu miti dirqama qaban rakkataa bira dhaabatuun jechuudha warroonni ammas daadinnataa biyya kana keessa jiranillee kan Itoophiyaadha sirriitti dalagaa jiranii kominikeetii jabaa qaban baay'ee biyya kana wajjin daadinnata irrattis warri ijoollee kana dalagaa jiru jira jajjabeessaa waan gaarii godhaaran Jawaaris mashee jara qofaanii miti imbaasii miti mootummaa biyya kana wajjin nama kominikeetii jabaa qabudha. Nama harki isaa asii miti addunyaa kana guutuu keessatti dheeraadha. Makaraatti deebisatti tulla. Nama harki isaa jajjabeessitanu hundumaafuu gahee aga dandeessan. Parsantii shan. Jechuun ani baay'ee wee hundayyuu ni beeka. Amma karaarraa dhufteettan. Na fixachiiska ani jara ambaasiisoo taate waliinin dalaga waan ta'eef bareecheen beeka Jawaariin illee waliinin dalagee jiralle yeroo biyya kana kullee wal argee jira hunda wajjinuu dalagee argee jira hundaanuu wal beeka hundi isaaniitu waan danda'u godhuu danda'an godhaa jiran Jawaarii damni madaaluun jiru dhugaa dubbatudhatti harki isaa dheeraadha bakka hunda dhaqqabuu danda'a eenyu walitti odeeffannoo gahaa argata kuni muuxannoo waggaa dheeraa qaburraas ta'ee dandeettii rabbii kenneef ta'ee kanaafi jajjabeessaa malee waan kana wannan godhinaa jechuun Qeerroo yaadni kee bareedaadha. Ani masgiidan naqaafanii tokko caarraa gizee tokko dhugaa dubbachuudhaaf qeerroonis dhugaa jedhee dakkaanis dhugaadha. Abbaan giddiis akkatti hubatanitti dhugaadha. Ani gama kiyyaanii nama waa dubbaturra yeroo nama yeroo baay'ee ta'ee jecha afaan namaa keessaa wanti gaariinis wanti ajaanis ba'u waraabee lafa kaa'udha akka seenaatti. Sinii galee erga Jawaar ijoollee kana maafiyoota kana walitti qabee gaafa inni poostii godhuuti tuktukiin kunuu nagaa qaba. Suma haqiiqaa yoo dubbanne. Maal nagaa qaba obboleessa ijoolleen nama dhabdee Fixeenqaaga. Kanaafuyyuu jechuudha akka ilaalcha kan kootiitti ijoolleen ergasii baalagaanii akka barbaadan olaasa'an kan akka barbaadan iyyanu kan akka barbaadan utaalanu Jawaar poostii nu godha jedhaniitii kurreeffachaa jiran. Amma inni wa bira waasaa rojonni. በቅርብ ጓደኛዋና በጓደኛዋ dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa isaa fudhachuun gaarii miti. መራራ ታሪኳን በመድረክ ላይ ስታቀርብ መቶ በላይ የሚሆኑት የዓለም ቆነጃጅትና ታዳሚዎች ስሜታቸውን መቆጣጠራቸው አብረዋት አጥበዋል። መቀመጫቸው በመነሳትም ለጽናቷና YouTube irra dhaqee mobbaan giddii. Dhugaa dubbachuudhaaf tokko jeequmsisa jiraatu hadhiisusi akka durii wanti yaada kana haddii kana manni warra bashee walitti iyyuu hin jiru. Amma ijoolleen ergasii waan kana hunda iyyanii gadi baanii kurrifatanu wallaahi erga gaafa Jawaar ijoollee kana poostii godhuuti namni hundi anarra yoom gaara jedheetii fuulleetti ofirraa eegaa jira. Namni feesbuukii Jawaar jala bulaa hin jirre namni jala oolaa hin jirre hin jiru.
warabbal kaaba bel haqiqa dubbanna yoo ta'e jechuudha kallattii kaminuyyuu dhugaa qabu sudhos kun gaarii miti yeroo tokko tokko tuktukiin sirraa deemaa natti fakkaata rabbi ka hiriya godhu kanuma caarraanaan qabu bakka koo nama galchi masgiidan naqaafanii nagaan naa bulaa. Godie. Huttay dhoyi anta. Abbii tarseen qasama kan ofirraa dubbachuu qabu yuunu namni tokko bakka nuun bu'inaa. Tokkoffaa irratti wanni nuti dubbachuu qabnu abbaa giddiis ta'ee namoonnis keessatti hundi keessanuu namoonni waliitii beekumsaanis waa hundaanu kan mukki keessa bulee olaaru nuyi malee isin miti. Tokkoffaa wanni isin beekuu qabdan. Kan mukki keessa rafaa jiru bishaan osoo dhugin midhaan osoo nyaatiin kan keessa bulaaru nuyi kan rakkataa nuyi. Gaafa rakkannu immoo nama haadha isaatti mana bokkaan gadi roobaa jiru nan qayyara osoo dhudhuu jira as keessatti gaafa walaleessa kana keessatti jechuudha. Nama haati isaa ilmoon koo guyyoomna jijjiira osoo siin jettu osoo siin isa sila mana namaa deemtee kadhattu dhiiftee nikaasii yookaan saasii gurgurtee ergannaan kan dhufee osoo hin jijjiirin du'e jira. Gaafa kana mana tokkummaa isa ta'u feemasoomni tiiktookii kanarraa namni hin jiru dhaabdaniittu beektonnis keessa jirtan ammaa sooftan dhaabdaniittu gaafa sana. Ulamaa walloorraa dhaxxanii fiddanii jimmarraa fiddanii arsiirraa fiddanii dubbattanii dhaabsisaniittu dubbattaniittu guyyaa tokko itti dhaabsistani. Halkan goromtamuu sanaa laayivii banatee ilma namaa qalaa ture namni. Garuu haatis biyya ormaattiin argadhettee teessee sila ergasii qodaa namaa dhattee miiccitu qoccoo namaa dhattee murtu dhiiftee taa'arti ni eeggataarti harka ilmoosii jechuudha. Hin dhabdedha garuu. Arra Jawwaar kaleessa dhufee wanti Jawwaar maaster pilaanii keessatti ni dalagaa ture irraa an kanan galateeffadhaan. Maa kana mama addabsituma. Siyaasni siyaasa. Andaaba siyaasaa keessa kamiin keessa hin jiru. Maaster pilaanii inni poosti godhaa ture haati keenya dhumaa turte karaa nurratti caffamaa ture sanarraa kanan galateeffadhe maaliif haadha miskiinaa imimmaan buufte bohaartu ilmoo lama baattee waan nyaachitu dhabdee bohaartu ilma sii ergattee jettetu har'a jalaa du'aa jirutu iyyii oolaa jira. Mee hadha eegama Jawwaar poosti godhuu jammare nama laayivii banatee nama tumaaru argisanittu fidaa. Osoo mana fe'ame isaatti namni kumni dhibbi tokko hadha walloorraa ulamaan fidamee jimmarraa fidamee arsiirraa fidamee ganda hundarraa fidamee dubbatamaa bule borganama namni hin qalamaara. Isaa fakkeessu galateeffadhaa wallaahi yoo isin jibbisiise laakiin godhina. Waan Jawwaar hojjetaa argaa irratti aqabamus akka caarraa siyaasa isaa kanaan namni sodaatee taa'us bakka laakiin godhina dhiisaa nu fayyadeera. Mee warrumti nama tumaartu jirtan kuni ragaa ba'a warrumti nama rukutaa turtan jechi Jawwaar godhaa jiru gochi Jawwaar godhaa jiru kun nu fayyadeera moo nu fayyadeera. Maadha keenya boo'icha dhabee dhiisaa arban nutum beeku nutum miidiyaa fayyadama malee ollaan keenya meeqa bu'aa jiramaa hin beekna. Kanaafi wanti inni nu godhe har'as fayyada jechinni immoo harka ormaatiin miti harka doktora biin si ciisa yookaan si qabsiise ni jedhe suni wallaahi dhugaadha. Maaliif jette jedha har'a kaleessa gooddanyaan kiyyaa kimaal kunoo mana tokkummaa kanan dhufaa qabameera. Istiraatoo dalaguu qabame gaafa qabamu guyyaa 15 qofannuu kennameedha mana dhaa tura maan jiru allaqee gadi bu'aarta gaafa gadi buute waan ati godhamtu Allah walam siif rabbitu beeka. Si galee har'a guyyaa 15 farramamee guyyaa 15 qofa mana dhaa keessatti Jawwaalee keessan farra. Kama kimalim. Sagaleen kun jiru. Saahiba kooti inni qabame suni guyyaa 15 qofa mana hidhaa keessa teessu Jawwaalee keessan farramaa gaafa fudhattu naan farramanii taa'aa jiru. Allaqee gaafa gadi buutee ati boolee keessatti qoratamtu malee dirree xiyyaaraa gadi buutaa eenyuun qoratamu malee ba'u. Eenyuun ni gadhiifamu mana bara biyya mootummaan bulchaartuudha. Qabame moo qabame. Qilee seene moo seene biyya kana keessatti miti rakkoo kan hin argu gaafa Itoophiyaatti gadi bu'e. Rabbiin immoo haqa miskiinaan dhiisin hadhas boris nama siyaasatti fayyadamee haqa ijoolleen dhumaartu kana. Sanaan qabatee siyaasatti fayyadamee Jawwaariin kanatti fakkeenyaaf akkana jechan taane haasaaru kana rabbiin isin warabbal kaaba. Nummoo nu fayyadeera. Hadhas boris galatoom. Abbaa giddiiti rabbiin ni. Hadhas boris wallaahi laazim haadha keenya kan rakkattee bishaan guuraa jirtu adda ol galchuudhaaf guyyaa 2-3 jechuudha. Hatin waliin shakila. Guyyaa 2-3 kaddamaa ture ji'a tokkoon akka fudhateen galchaa ture har'a garuu gaafa dhageessu ilma kee abaluu tajjeese ilma baluu ganda baluu keessaa ajjeefame ganda baluu keessaa ajjeese naan jettee hafte. Haqqiin ishii sanaa yoomiyyuu isin hin dhiisu warri siyaasatti fayyadamtanii har'a qeeqaartan kanuma isiniin jedhaan. Galatoomii ulfaadhoo. Namni biraa keeruudin dubbadhu. Caaraa qaboo? Toofikisi. Ayyee dubbadhu. Yaasi Jawwaarsi poostee aarii irraa qabda. Rabbi keenya. Bamtana aarsuun qabu inni. Inni bamanu aarsuun. Ayyee ishii dubbadhu yaada.
Tokkoffaa lola Suuraa dhaabuu keessa qaba. nagaruu danuu riippoortii godhe naa ka'uu dide malee danuun irratti akka inni kaasu riippoortii danuun godhaa ture hin dide maqaa jettuuf. Kaasanii dhiyeessa boleessa giddiidhaan funyaan qabdee nu bartee abbaan barbaadde funyaan qabsiifnee barsiifna. Tokkoffaa irratti lolli dhaabateera waa'ee sanaan dhugaadha dhaabateera waa'ee ajandaa Jawaarii. Siluma immoo lolichi gidee wal dadhabame numa dhaaba mala. Lolichi akkuma kana durumatti. Lolichi itti fufee qaxxeetaa miti ji'a lama sadi qaxxeetaa takka wal lolameen beekamu bar. Torbiima tokko techee walirraa kaasaa gizee wal dadhabee jedhe numa dhiisa. Amma takka turee walitti deebi'e. Ijoolleen immoo maadheen gadda nama barbaade dhabanii intinaan finne ma yaldeessa fidaniitumaan jiranu liibii irratti hin argine si. Hin argine? Jari suusii waa liibii irra fidachuu qaban. Walumaa galatti. Suusii waa liibii irra fidachuu qaban. Garuu ajandaan Jawaar dhaabeera ijoollee qabbaneesseera taragaaggaayseera kana mormin hundinuu argaarra. Rukuttaan hedduu sana keessa ture dhaabateera. Malee ajandaa dhaabatee hafaan immoo kijiba. Boramma walitti baateessee ilaalta wallaan. Kijiba. Jawaar danda'ee dhaabee hambisu lola suudii. Akkama kan ajandaa qabbaneessa. Wanti si mudate jira eega Jawaar poostii godhee si wanti mudate jira akka wanti sirra ga'ee jira. Akka baala silxaaneetti fuulleetti namni salaamataa naan jedhaara. Wama kana qofa na mudate wanti na mudate jiraate. Fuulleetti gama sanatti waamena dubbisaadha wallaan. Wanti rakkoon sirra ga'e hin jiru. Maaliif rakkoon narra ga'a obboleessa biyya of dandeettu keessa jiraatu. Waan biyya nama cabsine keessa jiraataa jiru bar. Biyya of dandeette keessa jiraatu. Biyya yoo balleessite itti gaafatamuu dandeette isa iyyuu kabajaan itti gaafatamta malee dhimbiloo akka miidiyaa kanarraa afaan bananuu miti bar. Poostiin Jawaar si dararuu danda'a ittamoo akka bire. Wallaahi na dararuu hin danda'u. Ayyee bareeddudha gaa'e. Kanaafuu lollituu dhimmoo dhaabata. Keeruu achirraa kennin. Keeruu. Awwannan dubbaddu arras kaleessas yaani kan kokka kan kootti ijoolleen kun gaafa wal jammartu kaasee paartii qaba lolli suudii kana keessaa gaafa ka'u. Gaafa majammaraa wal lolanu cuudhuma si wal tumanii wal dhiisan achii kaanii muka hedduu keessa wal kaa'uu jammaranii sana booddee qabanii wal tumanii dhiiga walirraa buusu eegalan. Amma paartii kana irratti immoo gurraasuu geessan jechuudha. Amma dhaabbatee jira. Jarri gaafa takka dhaqanii dhumarraan gaani gocha cimaa gaafa irratti raawwatame ni dhaabbata. Lolli kun. Garuu har'a ijoolleen kun poosti godhamtee dhaadhaaf lolli sun hin dhaabbatu. Dhugaan isinitti maan hin dhaabbatu. Ambaasiin nama qabe sana ijoollee yakkamtootaa kana fidee maxxansee ijoolleen kun qabamteetti firdii ammanaa fudhatteetti. Maa mootummaa wal keessa jira mootummaa Itoophiyaa ta'e kan biyya rabaa ta'e wal keessa jira jechuudha. Asii galanii Itoophiyaatti firdiin itti kennamuu danda'a. Mootummaa Itoophiyaatiin quba wal qaba yoo ta'e. Ambaasiin illee mootummaa dhimma Itoophiyaati jechuudha. Firdii fudhatanii ijoolleen kun uummanni hawaasaa miidiyaa kanarra jiru gaafa argee jedhee ilmoon saree walitti hin buutu. Wallaahi ilmoon saree tokko walitti hin buutu. Amma garuu suuraa maxxanseedhuma dhiisaa jira Jawaar. Warra akkana godhe suuraa maxxansee dhiisaa jira. Garuu gaafa galee wanni irra ga'e maaltu beeku? Wanni beeku tokko hin jiru. Ijoolleen kanaaf illee rifachuu hin nattu jechuudha. Amma ijoolleen asirraa yoo qabamanis yoo hin qabamnes borgadi baanii naan kan kanaa hojjetu. Warri maxxanfame kun waan tokko fudhatee waan hin jirreedhaaf. An dhugaan isinitti himaa. Waan fudhatee hin jirreedhaaf. Osoo warri suuraa maxxanfame kun ambaasii Suudi Arabiyaa ta'e Itoophiyaa keessa warra jiru ta'e warra Dubaayii jiru ta'e warra as Oomaanii jiru ta'e illee mootummaan bakka jarri jirutti barbaadee tarkaanfii irratti fudhatee jedhee namni wal tuqu tokko hin jiru. Yoo ijoolleen kun immoo bor walitti hin deebiin maallaan jettaan jedha. Dubbiin kan gookanu. Embaasiin egaa akka tarkaanfii fudhachuuf deemaa jiru odeeffannoo qabnaa inni irratti fudhataa jirtu dhiisaan hin beeku. Egaa karaa danda'amu appilikeeshinaan to'achuu danda'a appii tiiktookiitiin. Ammatti garuu yeroon inni eegale ka duraa osoo hin taane amma natti fakkaata. Sana isatu beekaa hin fudhatamuun dhiisa ka jedhu. Garuu immoo galaniirani itti seenanii jirani. Namoota isaan qaban hin beekan seenanii jiran embaasiin. Aappiidhaan akka qabu eegalan nan beekaa. Eenyu akka hordofamaa jirus nan beekaa. Eenyu akka qabamuuf deemus inuma nan beekaa. Haa ta'u garuu
nan beeka jechuun nama yakka raawwatee ajjeesii qabii cabsii nama jedhu jechuu kooti malee abaluu qabamuu deemaa maqaa akkas osoo hin taane nama yakka raawwatee odeeffannoo nan qaba akka miidiyaa guddaa tokkotti jechuudha. Kaleessaa as imbaasiin appilikeeshina tiiktookiitiin waan hojii eegale natti fakkaata. Kaleessaa as isa eegasii osoo hin taane halkan edaatii as tarkaanfii waan eegale natti fakkaata. Kan appilikeeshina tiiktookiitiin to'achuu eegalaa jiru. Seeratti baafatee imbaasiin seeraan deema bar biyya namaa waan ta'eef akka itti deemu qaba. Zimmeedhee dhaqee hin qabu jechuudha. Ulaagaa tolfatu qaba, seera isaa tolfatu qaba waan ta'eef kun eenyutu qabamaa? Mee guyyaa 2-3 booda laalla. Ammallee tarkaanfii eegalee asirratti waan si himuu barbaadu tokko imbaasiin biyya kana jiru fakkeenya yoo fudhanne nama nan hin beeku isaan daaninnata mataa isaanii danda'e ka biyya kana wajjin dalagu qaban waan ta'eef dhaqanii fuudhanii osoo mana hidhaa isan geessin aayirpoortii isa kaafidanii ufumaa kaateenaa itti hidhanii hanga qaallitti isa geessan sadarkaa haganaa gochuu dandeessi daaninnatni Itoophiyaa taasirtu. Mootummaan biyyaa kallattiin barbaannaan osoo mana hidhaa isan geessin achumaa qabanii aayirpoortii maxaara geessanii yooma san fuudhanii yooma san qaallettiin isa dhahuu danda'an. Kanaaf balaan hamduu mudachuu deemaa tariiti obsaan eegaa tarkaanfii warra gaara keessaa yoo dhugaa dubbanne appilikeeshinuma tiiktookiin oo yaalan malee hin ulfaatti. Warri gaara keessaa warri magaalaa amma kana barre salphaadha bar beekaanuma dubbii daneessuudhuma gaariin naannoo noote malee akka waan mootummaan barbaadaadha. Jawaartu barbaadaadha malee mootummaan barbaadaadha wayiin jiru amma sa'aatii kanatti ijoollee. Amma barbaadaadha ni abshir ofirra dhaabatanii. Gurbaa gaara keessatti mootummaa suudii mee qonnee qabaatte koottaa na fuudhaa jedhee yaadattu tokko. Mootummaan suudii hin danda'amu biyya isaa keessaa baasu. Biyya isaa keessaa hin danda'amu mootummaan suudii. Daqiiqaa takka osoo hin geenne gaara keessaa morma isaa akkasii viidiyoo waraabiyaniin. Qeerroo mootummaan baruutumaa utuu lammii jaraa utuu wanti ta'e kun lammii jaraa irratti ta'e lafaa waliin garagalchitee fi tokkotti guyyaa tokkotti fudhattu. Guyyaa tokko waa'ee jiraa. Haa ta'u keessatti buluutii waliin gaamaan taate lammii jaraa. Guyyaa tokkitti itti fayyaa namaaf guyyaa tokko lamatti hin fudhatu. Lama hin fudhatu. Feetu addi irra jiraadhu feetu qotadhu jala jiraadhu waa'ee jiraa utuu ta'e inni beekamaadha gaafa sana jaratti tuqe mucaan jechuudha jaratti dhaadate jaratti of agarsiisuu barbaada. Waa'ee keenya mootummaan nutti dhiisaara amma akka biyya kanaan seera biyya arabaa kanatti. Waa'ee jiraa irratti waa'ee jiraa isa nu jara jennu kana utuu beekan yallayyaan mufti hin feenani waan ta'e waa'ee jiraa irratti yaa. Aappii tiiktookii kana namni nama rakkee waan tokko jedhee waggaa tokko hidhama wallaahi akka seera biyya kanaatti waggaa tokko hidhama. Yoo nama biyya biraa ta'e ari'amee biyyatti gala. Keenya waanuma kana nu rakkise keenya waanuma ta'e. Yoo miidiyaa kana irratti waan tokko wanjala tokko yoo dalagee jedhe yookaan mootummaa qeequu ta'e mootummaa siyaasa wayuu haasa'u ta'e taanaan. Laa ilaaha isa qeequu jette kana afaan kennu nu kadhu waan akkana. Akkam jirtu sin nagaadhaa boo maal nu galchi boo waa'ee mootummaa maal nu galchi waa'ee warra nama qalu malee hin agabba. Warri nama qalu seeratti dhiyaatu ammallee imbaasiin tarkaanfii fudhadhaa ilaa nu dhaggeeffatu nan beekan sagaleen koo akka bira ga'u 100% amanee hin beekan. Ilaa waan qabdanii qaama ajjeesi jedhu dalagachuu biyyaan baane lapheen baatina. Ajjeesi qabeedhee wal dhabdee nama gidduutti nama uumu nama nagaa dalagachuu biyyaa bahe irratti rakkoo uumu seera qabsiisaa waan eegaltan galmaan ga'a. Rabbillee isin irraa jaallata. Namni illee seerraa jaallata. Dalagachuu biyyaa bahe hin jiru. Dalagachuu namni biyyaa bahe ajjeesi. Osoo jarruu dhiiftee ittiin dhiibnu akka hawaasaatti hin baasin maan ta'e na taasii osoo jarri dhiiftee akka hawaasaatti ittiin dhiibnu kaaneen isaan balaaleffanna wallaahi. Yaa maqaa keessatti Firdiin Itoophiyaa ta'an nan bareedaa. Imbaasii dhaamsinuudhaan maqaa jaraatiin illee gaarii ta'u. Firdiin Itoophiyaa keessaa ta'an nan bareedaa. Qoyka imbaasii illee wanni hubachuu qabu. Dhimma kana karaatti dhiiseera taanaan. Maqaa isaatiin illee gaariin ta'u bor waa guddaatu dhalachuu deema waan ta'eef bor kaleessa kana jedhanii dhiisan jira waan ta'eef imbaasiin waan kana irratti fuulleffannoo godhee xiyyeeffannoo godhee hojjechuu danda'uudha qaba hin danda'a waan ta'eef wallaahi billaahi hin danda'a waan ta'eef jechuudha. Mara isa oolaa asilii Saafi dura bu'ee yoo saafi amaan yoo tuufi keessatti yoo saafi amaan hin qabamu.
Oolaa fituu dhiisi karaa oolaa safara mana isaa tumbaan akkan maal bo'u gadhiisi. Saafii amaan yoo qabamne yoo amma shiira qaba jechuudha. Yoo saafii amaan tokko faarratti hin qabamne. Saafii amaan hoolichaa hoolaa fuudhee jawaar bira rage jedhee moo kan biraati. Isa ka saafiidha. Kanaan alfadhe amma qammanne hoolaa fudhatee ragaa. Namicha sana saree tokko wal biratti hiitee namni wayi viidiyoo wayi kolfee saree akkanatti deemu wayi jira. Saree akkas. Warri hoolaa fuudhanii mana namaa dhaqan isinummaan mataan keessan hoolaa jedhee. Koi saree miilli jedhan jiru hanga namicha gaafa sanan bare. Sareen garaan irra bahee garaan guddaa kanaa foon irra jiru sareedhaa wajjin wal bukkee boodina saree rakkatti deemee wal biratti hiite namni waan sana hojjette inuma dana de poostiin godha Olaan kun bira jira bare isa inni oolaa harkisu. Olaan buddeena qeedeen nan jawaar yoo inni dhiise baqa oolaa fudhatee rakkoo qaba namni hundi mana jawaar. Namni hundi mana jawaar oolaa fudhatee rakkoo qaba. Inni nu oolaa fittee dhuftee maal goonu dee jedhee bara osoo deebisee dhiibate. Laala amma dheeraadhaan. Qeerroo namichi Toofik qophooftee ati akkama qophooftee Toofik. Maal balleeteen qophaa'an immoo. Eesseera namichi An nama najjeetit hin jenne an jawaarii hin arrabsee jawaarii nammati immoo arrabsuun dhiisu. Siyaasa dogonkora taanaa ittiin himaan. Eesseera sa'aatii isin jettan eessa jira Saawudii jira. Ariyaa jira. Dubaayidha. Naa Suudiidha. Maalee gureen baas olin galchee nuure maalee guree. Laa jara biraan oolee galaara hidhaadha leenga. Kanaan inni jedhaan tokkummaa kanaa iyyuu haa. Fixaa jedhaan turre ijoollee fixaa jedhaan turre maal. Viidiyoo isaa jira bara Viidiyoo isaa namni natti. Isaaf Toofik illee ooltu gamma isaaf Toofik ifillee ooltu isaaf Toofik ifillee naftoo godhu. Laala wallahi viidiyoo nama ajjeeti jedhe viidiyoo nama ajjeeti jedhe tokko hin qabuun. Takkaa nam tokko ajjeeti hin jenne falax hin jenne rukut hin jenne garuu jawaariin arrabsiiseera. Toofik qophaa'e ragaatu isinii barraa'aa jira. Waraqaa keessan jecha isin afaaniin haasoftan du'uu ragaatti barraa'ee isin irratti dhufee jennaan. Dura jaraa qophiidha. Dura jaraa qophiidha. Maal taate oolaa Suudaanii seete kun. Dubaayii keessa jirra bara.